Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Bismillaa jedhee jalqabuun jaaladhaani, faaruu rasuulaa habiibii qurrataayni isaanii jiruun kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. ولك الحمد إلهي أبا هيسا، أرسلت لنا محمد أنبياء كيسا إبسي الكن قيا. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا رسول الله سيدي أبا زينبا، غافر ركدي سنسوما هركنا كبا قديسا كوچايا. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Aanan gaan jiru hindiisuu rasuul farfachuu, borullee ollaa isaanii ta'ee qubachuu aan gammachuun kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. بذكرك طاب عيشي ووقتي حلا، خيرة الخلق أنت يا سراج الملا يا أسفل أسفياء. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا من لا ندري له في الوجود شبها، سند البرايا خير الخلق طه يا زين الأنبياء. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا حياة الكونين عروس الدارين قرة العينين كنز في الدارين قدوة الأولياء. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. يا حبيب الله سيدي جلال دسن قبة قالوا ددبي أكم نقوتن يا داويتي فايا. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yoomumaan argee dhungadhaa kasaanii fuula, yaada keessan baa'uu didee abbaa batuula miidhame andiyyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa madda dhugee namayyuu deebuu san baane, yaa kan namayyuu tuufaarsee faaruu san finne isin naaf dallayaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Rabbii koo mootii nageessii biyya rasuula, irraa fagaachuun na ta'e dhukkuba laalaa achi dhaquun fayyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Ifa Madiinaa hanga'ee bakkayyuu ibsee, dhaloonni keessaan ibidda faarisuu dhaamsee mallattoo hidaayaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Rasuul jaaladhaa meenamuu akka milkooftan, isaan jibbinaan khasaaraa booda hongoftan jaaladhu siif wayyaa. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Mee haa yaadannuu seenoowwan dabarte keeysa, kanamtuu yaaduu rabbiin harka balleessa yaa boleeyyan kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Mootii Dimashqaa kan ture bara duraanii, Nuraddiin jechuun beekamaa maqaan isaanii isa bulchaan biyya. Yaaddoo keessaniif na booya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Gaaf tokko argan nabiyyi abjuu keessatti kan isaan jedhu, Nuraddiin na baasii ati wayii jaalalleen kiyya. Yaaddoo keessaniif na booya. Agarsiisanii isatti amtuu yaaduudhaaf dhufanii nabiyyiidhatti jaarree Yahudiyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yeroo dammaqan hirribaa subhii ganamaa gara muratee deemuudhaaf Madiina amma imaltaawee biyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Madiinaa geenyaan eegalan waamicha namaa tokko kanafnee labsanii baroggaasuma magaalaaf baadiyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Mootii Dimashqaa kan Rasuula argan suni ka'eetii taa'ee balbala ulaa duraanii eega waamee biyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Jara Rasulli manamaan agarsiisanii barbaacha isaaniif ta'anii mooraa afaanii eenyutu as bayaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Eenyutu hafee jedhanii hoggaa gaafatan, nam lama malee hin hafne isaaniin jedhan warran beeyne biyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Deemanii fiduu isaanii ajajamanii, yeroo fidanuu isaanii jara lamaanii aaraahu firruyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yoo gaafatanii lamaanuu maaliif dhuftanii, ergamuu ta'uu isaanii ifa baasanii hin qabanii hayaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Way ajaa'ibaa, Awurooppaa maaliif ergite qabrii nabiyyi buqqaasuu inuu niyyatte hin dandayan garuu. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Wanni erganiif Rasuulaa qabrii baasuudha, fuudhanii galchuu fedhaniiti Awurooppaadha siila akkaniyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yeroo qotanii baasuudhaaf bira gahanii irra dhaqqabee Nuuraddiin mootichi suni maaliif bahan biyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Erga san booda jara laachuu ajjeesanii qabrii Rasuulaa shabiikaa itti ijaaranii mee maaltutti gayaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Nuuraddiin kuni mooticha gaarii abida kan awwaalamee barbiyyaa Shaamitti cinda suuqil buzuuriyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Seenaa kanarraa baradhu haala mushrikaa akkatti isaan Rasuula jibban laalikaa jaarri mushabbihaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa Rasuulallah, hedduudhaan isin jaaladha, jannatatti illee ollaa keessaniin kadhadha yoomuu Rabbii kiyya. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa soora onnee kiyya. Yaa Muhammad, Maal na wayyaa, si yaadee, maal na wayyaa, jaalallee, maal na wayyaa, yaaddoo kee, maal na wayyaa, dhiibame, maal na wayyaa, cinqame, maal na wayyaa. Dhufuudha na wayyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin. Isaanii. Soora onnee. Maqaan isaanii. Soora onnee. Haasofni isaanii. Soora onnee. Faaruun isaanii. Soora onnee. Ziyaaraan isaanii. Soora onnee. Haalli isaanii. Soora onnee. Bareechee jiruu tiyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa, soora onnee kiyya. Yaa Muhammada. Yaa Muhammada. Keessan kun adda. Yaa Muhammada. Hogguu ziyyaada. Yaa Muhammada. Onnee nawaada. Yaa Muhammada. Taa'us ni naada. Yaa Muhammada. Siifin araada. Yaa Muhammada. Isin harkuun fayyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa, soora onnee kiyya. Yaa caaltuu lafaa. Madiinaa. Biyya Mustafaa. Madiinaa. Akkamitti nafaa. Madiinaa. Isee wahii rafaa. Madiinaa. Nuti nattifaa. Madiinaa. Hirkoo daciifaa. Madiinaa. Nageessi rabbii kiyyaa. Yaaddoo keessaniif nagooya garaan kiyya, Madiinaa dhufuudha hawwiin kiyya, maal wayyaa, soora onnee kiyya. يا رسول الله، فإني ببابك أتوسل إلى ربك باسمك يا خير البرية. يا رسول الله، فإنا ببابك نتوسل إلى ربك باسمك يا خير البرية. يا رسول الله، فإني ببابك أتوسل إلى ربك باسمك يا خير البرية. يا رسول الله، فإنا ببابك نتوسل إلى ربك باسمك يا خير البرية. باسمك. يا خير البرية. باسمك. يا خير البرية. باسمك.